marga birajitu marga birawa foli morma keti kilesi upise fite ambora ni rabbi biraga dufe waqa biraga dufe man guddo nama guddaade jechuuf inni sabni wallahi mona meeshaan durii amadu takkaami waqa wajji nagarri jiraatu wajji nama wajji nagaatu qaba dura adeero mijamal god mal jette ama to jara hoga sadto ya to lagi mal ko dura kai kichiga simana jiddu tafadhal intin awo katira bulle wana sanu wande no dambe miyo ga kichi dafi kichi ay sele ya kijamena durera ida su taga su o gadda ga ka mun jiddu ta bitti ko belle kinga furaddu bitti ko belle kinga burto ko tulli gem sanille kar ko kena man dirtu dinu ante koda आओ kamu la wala dalagan der malika bunon na kubiya kan tira na kami mana tel आओ ana bunon na tira lu ko mun ko awai burtukon bunilan arabi na sanin salim edak tel uy bakke da tanabar alu jawa awal kam butu ka tira da bunen kita और बता दे bata din bule da dabe amma bakka kiran ka tira ra jeri ya de kabawa to ko jaga daga dabar shedin ka tira san de me fir da rafa wa kasla ko malen da awon inde ma bakka handage inde man inde awo rinni jana guguga tira ka tira bule de hai sibo man guddichu kunnu majir haga ammatti wo la khana du'etin kuba ka bara esa ko fana khafana nam itkhayla di khay wajibe astara sibo adero beta qali khana du'etin kuba ka hai zero naga jirta jirkana jajjaba aya inta geenye bar waci takka keessa jirra abo waan kana yaadaan bar nuti banne jiras ate edaa jajjabaadha ammallee numa sissiita jajjabaadha fakkaata ajaa'iba ammoo teessan tun haga ammaan tan isin warri durii kun maaliif akkatti umrii dheerattan qoy daftanii dulloomtan daftaniitis hin duutan maaliif yaa ilma kiyya tanaa silbe tanaan na dhibe nama duriiti fi nama ammaa wal dorgomsiifta meeshaan duriiti fi meeshaan ammaa takkaa meeshaan duriitii fi meeshaan ammaa takkaa nuti bar namaa barnu nuti way meeshaadha akkamitti akkana jetta way meeshaa eewoo way meeshaa isiniin jeemoo eegaa duuba akkana jechuun maal jechuudha bar nuti way meeshaadha rabbiitti nu uume bar nuti ilma namaati akkamitti akkas jettaan meeshaa isiniin jenne gurba wallilen saaf wallilen baasa beeta dubartoo kimeewanu meeshaan durii amadu takkaami ati barisuma dulluun kanaa hundeessu bar naasirra jiraawu ati bal'isi yaada nuti meeshaadha haa ta'u nuti meeshaadha moo nama aboo warri lolaa gara gari gurba maali amma fakkeenyaaf ta'uu danda'a akkana bakka fakkeenyaaf namni amma meeshaanu abjaan gisee baatu sun jijjiirtu amma namni illee akkuma jiru warra dursu jajjabaadha amma kunillee mee dhaabbadhu yoommaa bakka wal qaqqabee haasawaa laa dhaabbadhu mee dhaabbadhu dhiis laal dhageeffadha haasi gaadi duraan nama illee jabbatu danda'a booga dhaabbadhu siiniif itti guuri muguddicuma fayyadee waj laal na dhageeffadha ayyee nuti qoy rabbiin aara nutti qabaa ka umrii nu gabaabsu ka nuti kichaa kana nu guuree isin jiraatanii nuti rabbiin way aara nutti qabaa nuti mee waa'een isinitti aaruu dhiisi bituu nagaa isinitti ni qabnaa mucaa akkamitti mee nuti maal isin miinee beeyna rabbi dhiise kan utuu nagaa isinitti ni qabnaa jettuuf wanni nuti isin miinee beeynu maaltu jira adeeroome namni tokko nagaa jiraachuuf
waaqa wajji lafarra jiraatu wajji nabaa wajji nagaa ta'uu qaba dura isin waaqa wajji lafaa wajji namaa wajji nagaa qabdanii duba akkamitti jiraate yoo rabbiin isin dhiisee isin waliin dhiiftanii bar jireenya wal kuttanii isin dhaloonni abbaan kanaa kun hin beektooti. Wayka manguddoo waaqa wajji lafaa wajji namaa wajji manguddoo mammaatan. Awoo maal? Ekericha kana wallahi manguddicha waaqa wajji lafaa wajji nagaan qabdanii inni rabbi biraa ka dhufe waaqa biraa ka dhufe manguddoo nama guddaadha jechuuf inni sabni wallahi qaalitti kana akkatti kabalaa itti rakkisee argiitti gara gaggalcha ture jira. Maal masiboo namni akkana. Go. Maal? Wanta amanaan na cewaati. Bunni biraa jiraatti nuyi mee. Gunu maal jechuun walitti Jiruun qaba barga. Gunu maal beere narra kuftee kaatee. Bunni maal nyaanka suuf fayyima. Intal buna nuuf jedhee. Ini beda ini dari. Bukan berapa sini dah harus sertifikat gua tu dah. Kami. Amma ber jireni sama itu betul. Antara. Sendirian kalau kan ya. Ambe angker durat tu lugu terga. Hah? Angker durat tu lugu terga ambe apa? Ini sudah. Jirenya ke kalah kan? Kalah tu berbalik. Ini. Oh, kemudian orang dah nyawa. Ganda saya kalau kalah. Angker durat tu jaga. Ahora enggak ada cuanan bedu ah. Hah? Oke ya ciden, ali. Nah, itu gara-gara aja. Kau gati naga ini guys. Enggak ini ya, gati tak kau kau ya kemudian. Kamitti waan akkana haasamee sa'aatanaan manguddichuma akkana kan. Sabi achille akkuma sitti nuyi. Nah, bisi gara-gara nu gurguranii saga walle. Siap godhe mere huna roftee kai. Subuh arra bar manguddicha kana bar sila asitti daaraa isa godhaa bar xiqqisho natti ulfaate malee an qaanyillee hin beeku qaanyi fi jinni waan jaamu san beekumaatiin dhiise malee manguddichuma kana arra. Sila jireenya gaala kana. Sila takkum walitti jannaa bar. Atau jechuun. Attuu jannaa sila mala banu gootee afurtama bar. Looli dhibba jiraanna amata looli kaate bar amatuma jaarama yookaan saddeettoo yaadda bilasee maal godha bira argaa jechuudha. Akkas taanaan gaafa haraara fi jireenya kun qaala'u sila hariiroon isaanii. Isa namarra biyya maal godha bira abbuma addee. Ish waanuma akkamtu ganama annaafaan bu'ee hirriiba na qote naa eda qaatiraa bule yaaboo. Boo yaadata. Woo morkata. Boo saabii kun. Nagaame. Maali boo? Jirta. Nama lolaa jiru fakkaata. Aboo lolaatu man jiraa bararra. Maali boo nagaa? Si boo nageenyu akkana ta'e moo. Manguddichuma tokkootu ganama annaafaan bu'e boo. Maal siin jee boo? Boo manguddicha anumaatu innillee waan aan hin jenne. Anumaatu boo hogga duraa hoggaa walitti dhufnu abbaa hambisaa tokko abbaa hambisaa jedhaniin tokko beektaa isaati. Manguddicha abbaa hambisaa? Bar atin beektu yooyyee beektaa sila. Oomishan gagee xiqqoo hin beekan. Bar biyyitu eeguma qabdii waan bakka tanaa kafana uffatee taa'aa irraan kana kafana kaatee taa'a. Boo ittiin dhufee beekta. Maal reesire? Anuma maal ladhaa anumaa gisee duraa. Si isin warri durii kun maaliif akkatti umrii dheerattanii daftanii duutanii daftanii dulloontanii daftanii duutanii jee. Giseenan akkana je'uun isin lafaa wajji waaqaa wajji namaa wajji nagaan qabdanii waaqa biraa gad dhufeen si haawinni akkana naan je'eeti mataa kana nagara galcheetiin bar aaree akkasitti isa biraa deemutti jira. Dubbii jabduu moo jabduu? Eessa jirama? Boobar asuma jiraa bar fagoon jiru. Aboo itti nageessi gaadee inni mana. Aboo ittiin si geessa gaayyee. Oomishni isaa yoo ijaan hawwachi kun dhugaatu beekan. Ayyee daddarba kootu ittiin si geessa. Mucaa kana isaa hiriyaa fayya. Isaatu waanatti mataa jira. Namicha irra jabaatu hojii isaa mataa nama naannoo tokko as jira. Bar waan jaamaa dhageetin. Akkuma reefu waan qabdu deemu dhaabattee. Egaa akka jaan nageesset. Akka jaan nageesset.
waan aduun balleessite rooba tolcha waan ijoolleen balleessite manguddoo tolcha waan manguddoon balleessite waan tolchaa jirtu yaaniti kana gaallicha afaan dibaa jedhamtee waan dubbii toltee jiru irraa adeemaa rabbi nagaa sinaaf qalchu. Aboo bar kun gartee ittuman si geessa malee dubbii siin naannessee mataa siin naannessaa bar ittiin si geessaa kootu meeti waa hundaafuu fagoon jiru. Fala takkaa faluma. No kanumaa bar. Adeero. Waanisa. Nagaa. Jirtu. Naguma. Nagaami. Fayyaa. Jirtu. Nagaa. Maal reefuma waliin dubbifne eessa harka akkanatti natti hin deemu reefumti dubbisee si biraa deeme maal Adeero mijaa maal godhu? Maal jetteen? Maalan jee dhifumaaf dubbii kaasee asii waan gaggaafata. Adeero duuti safuu wallaaltee bar bakka isin du'uu qabdan nuti kachuutti du'aa jirra. Yaa ilbaa keenya mee akkasii biti taa'inee dhaabbata ilaa seeni duuti waa safuu wallaalee sun safuu wallaalee. Ammaan tana duuti waa safuu wallaalee mee laal isitu safuu wallaalee malee bakka dubbitti asii daadaati taa'ee haasa'uu qabu isintu taa'ee haasa'a. Mana keessatti hajaarsi kophee keessa taa'u isin baatanii keessatti. Makiinaa taatu hajaarsi gaddee dhaabbatu keessoo qabatanii keessa konkolaataa keessatti duuba hoggaatan isintu safuu wallaalee bootu'aa safuu wallaalee tan. Ila akkatini samuudhaati? Samuudha. Yaaboo dhugaa isaati bar sirriirra jira jaartu. Isinii miti saniin baana samuudha yoo jiraatin. Wanni inni isiniin ani kun beekaa dubbiin darsanii Amma beeta laalla. yaanni isaa sirriidha yaaboo dhugaadha baana. Siigaleema? Anuu gartee osoo jaarsi tokko bar akkatti rarra'ee makiinatti rarra'ee dhaabbatuun teessoorra hirkadhee taa'utti jira. Kan ani akkatti hirkadhee taa'u jiru tana mukatti rarra'eeti hogga makiinaan saatoo akkatti deemte gama naafeet akka cinaachaan ga'u teessoo inni irra taa'u tana godhaa beekta. Bar ol je'eetu laalu jaarsa ta'uu sanuu laaleetu man argaa. Sirriidha nuuttu safuu wallaale. Egaa saayiti yaaboo abbaan hambisaa sirri baate yaaboo nutiin kun bar ijoollee namaa dha. Manguddoo tan hin beeknu beekta safuus hin beekne waa meeqa cabsinee waa meeqa balleessinee yaa jira. Ilmaan gidiraa hajaan san hin manguddoo tanarraa waa meeqa dhaabne meeqa hafu tokko abbuma hambisaa kanaafu guyyaa meeqan kophaa asitti darbee deema guyyaa bakka namni tola geetti sirrii miti haalli nuti itti jiru kun. Aboo sanii miti. Duraanii dhiisaati. Ammoo kursi tan qayyadamee. Kanumaan olaale meeqa qullaa. Ta'a amma taa'etu jira taa'ee lafa taa'e. Bara guddee kutaa naggeete naggeeyyi. Agaree fuullee taate buna nuti isa bira duwinet otoo inni hin dhugin. Amma tana teessanirraa bartaniif duba deebi'uu waan tokko. Kana bartee dhiisa. Ganaati babba. Sirriidha itti yaaduu qabdan. Sirriidha akka jaan bar duraanuu akka jaan waa isinirrallee hin beeknu. Tadabartee badaa taaftee adabaa jaanii beekta. Eelaan taguttee gundoo taaftee guddoo jaan. Sirri. Ganaatiif itti yaada. Hayyeegaa abbaan bisaa dhiifa magaanuu balleesse. Nu offolchaadhaa nu offolcha. Dhiisin bahu dhiisi. Dhiifama abbaan bisaa dhiifama gaa. Anfaan haalaan hin balleesse dhiifa na offolcha. Hayyee bakka ganaaw akka kunnis irraa dhaloonni bakka duraanii sanitti ni deebi'a. Isinillee bakka keessan jiraadha. Bakkuma teessanitti deebi'aa dhumaa rakkoon qabdu. Hayyee Nagaan naa oolaa. Hayyee abbaan bisaa ulfaadha. hayyee. Naa oolaa. Aboobar hanga reefuun kanaaf kenneenyu kanaaf hogga dura wal agarree isa kana argu sanuu aadaa Oromoo aadaa callaytuu beekamtu huccuu san uffatee taa'u jireenyi. Mana maatarreetti. Ni Mana maataa. ani hogga san maalitti beekanii yaada si kafanan jeeni. Mana taanga fana. Huccuu aadaa Oromoo beekamtu ni kafana jeeni. Aboolaan
aadaa irraa barana nama akkanaa kana. Isa kana hordofnee jechuun bakka inni jirutti ganaa itti dhaynee garaa keessaa akka dhiifama nu godhu waan kana ifirraa sirreessinee ifirraa eeguudha qabna. Manguddoo keenya tana ifirraa eeguudha qabna. Akkam jettan? Sirri. Asaabii barbaanna wanni jiraan wajjin beekta. Nutiin kun yoo laalan akka waan nama waa beeku fakkaatu. Garuu keessa jiru hoomaan beekta. Ni kijibna ni kijibna. Nama waa beeku irraa waan baran. Amma guddichi guddaa kana uffata aadaa Oromoo uffata bareedaa qaalii kana haala uffatee ta'a. Akkana jennaan. Haala dirra jiru kun walumaa galatti gate haala uffataa haala nu qaanes haala nu bakka hin buune nutiin kun osoo sirroonee bareeda. Sirri haala akkanaa kana inumaa ifii jijjiiramnee gartee biyya jijjiiru qabnaa haala akkanaa kana aadaa keenya babal'ifne. Dhaloota qubee nuyi janga. Eega. Dhaloota sadii jira beekta. Dhaloota qubee yani jira. Dhaloota quufee yani jira. Dhaloota fufee yani jira. Nutiin kun inumaa dhaloota kuufesan nu fakkaana akkas. Dhugaa keessa. Dhaloota quufellee miti quufesanii. Kuufesanii nuti sirraa waan nuti. Aboo ganaa dhaloota kaanee jechuun dhaloota quufee osoo hin taane dhaloota qubee san ta'an. Dhaloota qubee ta'uudha. Waliif galan. Waliif gal waadaa walii seenu. Akkana gaa. Akkan. Waadaa walii galuu qaba. Waliif gallaa jechuudha. Ayyee. Ayyee.